या बिकू त्यामध्ये नके सगळं खंडूच नगर नगानं दुमात्र बाचर वांगे गोतांगेन अबेन्या बाली का चेलगन्या गोतांगेन अजिंद्रम बरपोर वजिन ओजा करी पुरले जरु कबेन्या उंदुम तु सने रस लवत कने रुई नगर कने गोतांगेन गोतांगेन जरु कबेन्या कोना कने खायतां बियल बागुना कने ओगुमां बियल बाग कने वांदे कु जेकर नगान जिरान्ना कबेन्या जिरा नगान जिरान्ना खायतां जिरा नगान जिरान्ना ओलोजी जिरा सिके नगान जिरान्ना बोकोना कने कना የቀው ማርኬት ቀበኛ እየወከነ እንደንደኝ ቀበኛን ወጀታቴ ሲምቦል እንደንደኝ ቀበኛ ጉዳ አፋንሳ ያባቴ ነጋን ሲናፈው ከንገ ነጋ ከንከኔ ቀበኛ ደላ ቀበኛ ለቀበኛ ቀበኛ ረጣ ነጋ ታይታን ታይታ ረጣ ነጋ ገረ ክታባቲንማ ገረ ቁርአናት ይብ ገራ መንቴ ከኛቲን ደኑት ይመሜ እንዶ ኤረረ ደብኔ ኦሂን ነጀነ ጀመረው አኩ ሲምበይተኑ ሰላምታ አመንቴ ሁንዳራ ኢፋ ካምባሄ ሰላምታ ሙስሊማት አሰላሙ አለይኩም ነጋን ስረተቡ ወራህመቱላሂ ረህማን ረቢ ራይ ረቢ ስረተቡ ወበረካቱ በረካ ረቢ ስረተቡ ጀቹዳን ገን ወልዱብ ሰነምነ ኩንዲ ጅሩ ሁንደከሳ ነገኝ ካንዱርፈሙ ተኡ ካንሄሙ በካ ገዳንጅርቱ ነጋቱ ጅራ baka gadanjirtu nagatu jira sirna gada ke satti badini jiru ila fi me ila dan kanikat parti shana sirna gada ijarafsa sirna gada qaba ijarafsa sirna gada akka parti siyasa kana jaatama torbaatama ta e wolitti wolitti duude ka wol ofu moti partin qaromin oromo parti shan qaba parti shana sunu ijarafsa sirna gada qaba ijarafsa dinagde qaba ijarafsa nagenya qaba naga egufam naga hawasa sani eguf ina ga sabab sablami eguf ijaram sa sirna gada qaba kanafi kan oromia kesa akka fe etti sabab sablami fe bul biye sirna gada ti tubuntu jechad dugadu bachuftanan sabni kenya sabno romo nagenya ret nagenya fi dogudda da kan inikennu akka sirna gada kesatti dubbiste tayote oromon warana afgafadem yo durse e bo sain kasu dursetu gaddu kan jedam tu jirti gaddu terg gaddu terge awasni rukutamu daf yoka wajwalu daf deman kun naga kan barbadu fa kanin barba ne gafat awasni sun naga kan barbadu yote ebo sa gadi qabe bokku saul qabe nagenya buse naga dan wajinin jirat kanaf nuti umman romo darga gonna majurumo sirna gadara dor gadan nagenya af kenu kana dalle nagenya af dogudda kenu ran kanke sirriti gada kenya fe demne jechu da nagenya af dogudda kenu dan nagenya ratiba jechu qabna de tan yad inni kunu filanno ton tan dir qama kenya sababni sa abota kenya ra kana dalle wanti sirna gadara kana dalle wanti jechu oromo kalesa yo akanati technology nimba balatisan yo akanati technology je chan amma bilbila fa awol gafatta darbe gejiba makina fa an biya to korra biya ti taqamurta kale oromon kan demuni gejeba fardati lukandem yo litu dufe jede naga wal gafata abo naga naga jirta naganjira durana mikintu sunu naga ta a kajo afan nagenyati no legalen nagenyano li namikisu afan nagati debisu in afan nagati gafato je biti naga ja darbe biya gafata maatin ke nagaajira amma achi inni maati bira bayeti malaajira kunimmo maati bira bayeti gara bira imala way maati tigalu deema maatin ke nagaaja maamaatin ki amartu nagaaja maalif jetta maamaatin martu naga jeda sanira darbe biitti nagaaja biya gaafata bi nagaaja yorakinni jiraate karam imalta jaan abbo garanan imala jaan garasi malta abbo garasa warana jiran deemin jaan karan kuni badada kara kana gori jedan garasan belajira gala gudu fatte jedan gala qabda jedan belajira abbo garasani dibe hamajira akkanati ode fanno wali dabarsa nagenya jechu oromon akkanati ode fanno wali dabarsa jechu namato ko jeekun waqabla farati jibbama arabake kanafu jibbama nageenya fillen jibbama nageenya dabun idime nama gawaas alama nama balle zakaw kayo nama wan hejitu dakatu hunda nabarke balle biya nageenyin jirre samayin le nageenyin kennuf malif wolingal le kejirri maddin kan samayi da darbu
nama negenya waraiba manale ololani barakan madida jalafu dama. Malu nanti arabu kofante, faidang kabu. Hoji dan hoji ra oleh malle. Nifak aja ama, arbai oim demu asma saum aja ama. Afani fi hoji no adatay, badi satu raja alaiu. Faidar gamsi sur. Isa jalatay woiya, isa afani sobe. Hoji animo wabirah jeturra, isa jalina itu isa ofra egda. Sigale, ini mufanin suai si ojin jira fakata, wan negenya ojin jira fakata, duberangin keso gale, karam melindi gudanda. Karena enan ero amma karena watati ini si magilde ini si ni kabu si ni kamde sunjunu, negenya gizaja damu, zaman kati bau terajar, negenya argam si suda. Keso anis ni zahir anis, semua hundanu, nama bukke ofi juru gorsa. Wan faida kabu wan uteti kabu biya fiz mata ofiti fiz negenya mengisti ofiti fiz negenya akar gamu ofitne itigalun rajir matuma kenya fiber negen kesora kesora yadu ofi kesora wan sanit amanani negen ni barbachisa ta usa faida kabisa ta usa kesora amaniti umman kesofir amaniti Afan ini mana dubbete hujir rau kan oleh itu, ati negaf baki kabu baki ini kabu sun, baki ruga ati binti ya cora kanaf negaf keso ofirra itti amanet, sona gudatet, ada gudatet, ada gudatet, negi ni berwajib semua isa, faida faida kabisa tau isa, ada dan sona. Akasi kabaje ke so saat itu amanet itu sudah aman negeri negara bodoh negeri ni ber apa ni nintau negeri ni syakal berbaca sa negeri ni sampai dura dura jel kaba mata ke tera samu ke beli sup garan negara fitu kapta si gale ibit dek apa tan negeri ni ber tentau awe apa tan negeri ni ber tentau ebok arata negeri ni ber tentau negeri ni fakihnya pati yolol ter lufte Negeri atas gempes sudah pan semua kiri dulu aman sih suka pak. Lalu insakan kesan bishar itu nak kupak. Jika le negeri argat curap wanti at kapal tu baik. Negeri kanan itu gati nama kapal kisah antai. Gati negeri berbadusan itu kapal le apa ni ibne gochan itu argat ibne negeri sur berkanan indah dah kerja garang kapal. Negeri harkaki ya kan kisah. Negeri kisah nama hati mudah normal. Kamu tidak kafal tu. Negeri kisah negeri yang kebutuhanan, baking kisah negeri yang kebawa cundan tu. Negara ini sering kisah nama hati mudah. Aku mesti juga asuh filal tu. Afanin ka wan negara sah. Kisah tuan nama untuk ada. Jarak dah untuk makan nama nama tuan dosan jatuh. Karena fiu negeri jel kamu sah kisah nama orang nama raka madura di tanaman. Negeri kisah kisah hati mudah kau. Wan afanin dua tu kau fan negara tak cundan tu biarkan. Wanita afan ini dubban ukan ojek itu jere naga bija kan eksisu ke satu kodak abah cukup nama le wanita afan ini dubban hujuran allah cintanan nagenya kenya egamam itu itu kanaf kesi kenya naga tau kabah cura kesi kenya kemudurah naga. Ats afa moti moti motota bukunna ini tokofa bukunna la malakofsa sadirati maljara Dawid moti Israel ture duraf gafage ilmasatin moti dah wajah wajah furtama bulce. Sabah Israel, gafah dua gawu, ati jual leh aye re, mucansa Salamoni dai mature. Oh tu mau tu mako singkan, abah irre tu face rafur ata. Kabehnya so singkan, neno jenim balles sida. Itim fa yadam tun dan desi. Garu watu kosing gorsani dua afi. Biji rafakan arati kanna kenne me bela mako fitat dera dua afi. Garu akan agoh tu eren, akan agoh tu. Wan masing karat ukena kesa, nama nathai, nama thai ya ilmu kujedeti, jeccha kanat tiken. Kanaf nuti nama kesabane binen satanir, nama Yesus binen sumada, biji digun binen sumada.
nageenyi atini mataa keetirraa kaasee nagaa hojjetutu sirra jira. Mataa keetiin amma ganama yoo kaatu kanan hojjedha, kanan hojjedha, kanan hojjetee karoorfattee kaata. Yoo wanti suni guutumaan guututu si milkaa'uu baate ufiin lolta'atu. Yoo galtemmoo maatii keetiin lolta, maatii kee keessatti yoo nagaa qabaachuu baatte maatiin lolta. Yoo nagaa qabaachuu baatte, yoo bu'aa nagaa beekuu baatte, nageenya gatii kaffallee hin dandeenyu jee, nageenya hojjetuun ala, boqonnaan hojjetuun ala hin dandeenyu jee. Yoo ala baatee ollaa keetii wal lolte, akkasuma ta'ee yoo gadi bayyoo har'atee saba bal'aa wal loltan, wanti kun nageenyi kun olma dhufee olma dhufee guddatee sadarkaa biyyaalessaatiitti dhufa. Sadarkaa biyyaalessaatiitti dhufa. Kanaafu nageenyi waan guddoo qaba. Waan guddoo qaba. Eenyumtu nagarratti hojjetutu irra jira. Nagaa hojjetutu irra jira. Namni nagaan hojjenne waaqa lafarratti waaqa jidduutti illee abaaramaadha. Nageenyi sammuu kee abbaa irraa eegalti. Dura namni sammuu ofii wajjin nagaa qabaachuu qaba. Itti aansee maatii ofii wajjin nagaa qabaachuu qaba. Itti aanseet ollaa ofii wajjin nagaa qabaachuu qaba. Akkasitti sadarkasaniin aga biyyaa deemaa jechuudha. Kanaafi dursinee waan nagaa yaaduun ka barbaachisu, waan nagaa yaaduun ka barbaachisu sammuu ofii keessatti amantaa ofii irratti jechuun wanni kun barbaachisaadha, faayidaa qabeessaa jedhanii itti amananii fudhachuun sammuu ofii keessatti jechuudha. Kanaaf uummanni Oromoo sammuu ofii keessatti itti amanii, aadaa ofii keessatti itti amanii, sona ofii keessatti itti amaniiti nagaa ka jedhuuf jechuudha. Jaalalaaf odoo hin taane jaalachuuf wanni kun akkuma afaanumaan dubbachuuf jaalala ibsuufii miti. Jiruu kiyyaaf nama barbaachisaa jedhee itti amana sammuu ofii keessatti jechuudha. Kanaaf sammuu keessaa jalqaba nageenya ilma namaa. Nageenya isaa eegala yoo jette nageenyi mataa keenyarraa jalqaba. Gola keenyarraa jalqaba. Balbala keenyarraa jalqaba. Boorooteenyarraa jalqaba. Maaliif nageenyi baay'ee barbaachisaadha. Baay'ee ilma namaatiif, hawaasaaf, dhaloota biroof bakka nageenyi hin jirretti yookiin bakka nageenyi hin mirkaneessin, nageenyi tasgabbaa'an hin jirretti waan yaadamu tokko ga'uun hin jiru. Baratanii bakka ga'uun hin jiru. Qotanii callaa galfachuun hin jiru. Loowwan horanii okolistii aannan buufachuun hin jiru. Nageenyi murteessaa wanti ta'u kanaati. Kanaaf nageenyi yoo jedhan afaan duwwaa odoon ta'in anarraa sirraa, isarraa, isirraa, daa'imarraa, guddarraa eeggame jechuudha. Nageenya jechuun waan hundumaaf madda yookaan bu'uura waan hundumaa kan ta'edha. Nageenyi immoo jalqaba anarraa eegala. Ani ofii koo hojii yoo nagaa qabaadhan nagaa naannoo koo teeksisuu danda'a. Kanaafiyyuu nageenyi jalqaba anumarraa jalqaba jettanii yaadda. Nageenyi kan inni irraa eegaluu jalqabu tokko dhuunfaa koorraa mataa koorraatidha. Ofii koodha nagaa yoon qabaadhe biyyi kun nagaa qabaachuu danda'a. Yoo nageenya koo eeggachuu danda'e biyyi kun nagaansaa eegamuu danda'a. Nageenyi tokko tokkoo keenya irraa eegamaa jechuudha. Nageenyi namoota miliyoona 10 namoota tokko tokko irraa eegama. Walitti dhufee nageenyi miliyoona 10 namoota 10 eegamuu danda'a jechuudha. Guyyaan nageenyaa bara umurii keenya guutuudha. Malee guyyaa tokko miti. Inni guyyaa tokko jedhamee karaa mootummaa keenyaa labsame kun fakkeenya ta'udha jechuudha. Fakkeenyaan malee guyyaa tokkotu guyyaa nagaa miti. Kanaafi guyyaan nagaa bara jireenya keenya hundumaati. Egaa nagaan akka dhufuuf biyyi keenya nagaa akka taatuuf walajjeessuun akka dhibuuf buqqa'uun akka dhibuuf beelli garaagaraa akka dhibuuf lammiin lammii irratti ka'uun walirratti duuluun akka dhaabbatuuf akka kootti ga'ee jalqabaa taphachuu qabadhee kan yaadoon mana amantaati. Mana amantaa Ortodoksii, mana amantaa Musliimaa, mana amantaa Pirootestaantii, itti aansuudhaan abbootii gadaa, itti aansuudhaan mana amantaa Kaatolikii, amantaa kan ta'e hundumtuu maqaa Waaqayyoo waamu hundumtuu, namni maqaa Waaqayyoo waamu hundumtuu nama nagaa ta'uu qaba. Nagaan biyya kanaa akka eegamuuf, nageenyi biyya kanaa bakkatti akka eegamuuf, yoo bakkaa kaate immoo bakkatti dafanii deebisuuf aangoo kan qaban abbootii amantaa jechuudha. Namoota maqaa Waaqayyoo waamanii jiraatan jechuudha. Mootummaan itoo abbootiin amantaa uumna jechuudha. Anarraa kaasee hojii keenya hojjennee irra taane waan nurraa eegamu otoo hojjedhe irra ta'e waan nurraa eegamu otoo hojjenne taaneeti mootummaan hin dhiphatu. Biyyi keenya hin buqqa'u. Biyyi keenya irratti loliin labsamu.
biyyi keenya yeroo hundumaa waa'ee duulaa, waa'ee lolaa, waa'ee buqqa'u, waa'ee beela'u irra kan jechuudha. Maaliif abbootiin amantaa gubbaatti amma godaatti jiru hojii keenya waan hin hojjenneef amma mootummaan hojii lama hojjechaa jira jechuudha. Hojiin mootummaa siyaasaan biyya bulchuudha. Malee akka itti lallabaa Yohaannis Wangeeliin akka jedha, Roomee irraa akka jedha, Pheexroos akka jedha jechuu hin danda'u mootummaan, Quraana irraa akka jedha jechuu hin danda'u mootummaan. Amma garuu dagana mootummaan hojii keenya fudhateetu hojii isaas hojjechaa jira jechuudha. Kanaaf bakka keenyatti haa deebinu abbootiin amantaa. Hojii keenya haa hojjennu. Dhalootatti namni kun hundu akkuun bakka bu'a. Kun hundu akkuun bakka bu'a. Dhalootatti kun kan himee dabarsutu jira. Himee. Yesuusallammiin kamuu himee. Jaalala biyyaa, jaalala ollaa, jaalala namaa, jaalala nageenyaa, jaalala qabeenyaa. Himee himeeti kan dabarsu. Walitti himeeti kan dabarsu. Akkas ta'aati biitti teenyaa tun tokkummaan biyya kanaa cimee haga ammaa har'as ga'uun. Akkas. Keessattuu dhaloota giddu galaa kana dhaloota giddu galaa dhaloota amma ija duraa biyya fudhatu kana rakkinni hin jira rakkinni hin jira rakkina san immoo mo'atuu dadhabeeti rakkina san mo'atuu dadhabeeti maal rakkinni jiru dhaloonni giddu galaa kun diinagdeen hin ijaaramne siyaasa hin ijaaramne sammuun immoo diinagdee siyaasa hin ijaaramini diinni garuma arga oofa. Biyya immoo siyaasaa fi diinagdeen hin ijaaramini diinni garuma argatti oofa. Kanaafu dhaloonni ammaa kun diinagdeenis siyaasanis ijaaramutu irra jira. Darbee immoo biittituunis diinagdeenis siyaasanis ijaaramutu irra jira. Yoo kanan ta'in gara argatti oofa jechuudha. Keessattuu immoo dhaloonni giddugalaa kun biitti isaa ta'uu hubatutu irra jira. Biyya attaman dhaalaa. Biyya attamin abbaa kiyyaarraa fuudhaa. Mataa mataan of gaafatutu irra jira. Atiin yoo hiyyoommatte soora akkattes way ilma kiyyattan dabarsa jettee biyya tan haga humna keetitti qarqaaruu kunuunsu. Maaliif keeti jechaadha biyyi keeti jechaadha. Kanaafuu dhaloonni giddugalaa kun biitti isaa ta'uu hubatee hamma danda'ameen obsee biyya tana ilma isaatitti dabarsutu irra jira. Abbarraa fuudhee ilma isaatitti nagaan dabarsutu irra jira. Kara diigamaatitti fiduun irra hin jiru. Gara diigamaatitti. Biyyoota diigamta argee jira. Keessattuu dhaloonni giddu galaa kun diqqoosaatu baratee jira. Biyyoota diigaman argee jira. Nuti amma Itoophiyaan ollaa faaraatiin illee hin qabnu. Ollaan itti dhiyeessan tokko hin jira. Garanaa Sudaanii garasii Jibuutiidhaa, Sumaaleedhaa, Sudaanii walakkaa kanatti amma oduu na dhiyeessa jettee garamitti dhiyeessite? Amma biyya Siriyaati biyyi malkii akkas qabu dhiyeessee yoo asitti kadhatu gara fayyinaa fi duudhaa fi safuu keenyaaf nageenya qabnu tanaaf oduu kana qabaachuu baanne gara keenya hin baqatan. Akkasitti hubannee biyya tanaa nagaa hojjettu. Biyya tanaa marartiifatutu nurra jira. Akkuma abbaa jaalatu, akka haadha jaalatu, biyya tanas jaalatutu irra jira. Tiyya biitti tun jedhee gattaa'ee rakkina isaa furatutu irra jira. Abbootiin amantaa hojiin jiraa, hojumti jiraatu hojii nageenyaati. Kun gorsina nama keenyaa, nama keenyaanis yaadaraa nageenya, rabbis kan isarraa barbaadu nageenya. Nageenyi gara amanteetiinis nageenya dhabsiisuun waan jala guddaadha. Boris isa gaafachiisa asuma addunyaa irratti immoo qaxxa'uu danda'a. Rabbi alaamaa inni sharriidhaan argachuudhaa bahe sana hunda irratti balleessuu danda'a. Balleessaas immoo jira. Eessaa iyyuu hin ga'u. Namni nageenya hin barbaanne. Namni nageenya qabatee hin deemne. Eessaa iyyuu hin ga'u. Karaa itti duraachita. Kana jennaan mana amanteetti warreen mana amanteetti imaamonniinis masiida jiranitti hojjetanitti hundattu gorsaa otoo hin taate yaa'in. Torbii jum'aatti waa'ee nageenya keessa galchuun hin barbaachisa. Ajandaa biraallee otoo gorsa kennanii seena galu. Maaliif waa hunda nyaatanuu fi waan dhuganuu olitti kan nu barbaachisaaru nageenya. Nageenya argame sun hunduun argama. Kana jennaan amantiin kana barbaada. Waa hunda keessaa isin baasaa warri nageenya hin barbaanne daraa gara nageenyaatti deebi'a. Kunoo mangistiin hin laffa'a, uummanni hin laffa'a, warri beeku hundinuu kumoota hin tsaafu, hin asalaallafu,
akkuma tuwaayina geenyaa gizee hunda nutti himama ofii kana kan na dinqan mataa keetiif nama gala fuula dhiqadhaa nuu raftanu miila dhiqadhaa rafaa maala rafaa birdiif sigaarii uffadhaa qorisitu qaa hin jedhama uumaa wajjin wajjin dhufe nageenyi akkuma sana. Marti kennaa nagaa yaadu qabna. Waa'ee nagaa nagaa faayidaa qabeessa ta'uusaa nagaa namni jiraate hawaasni nagaa qabu waan baay'ee hojjechuu danda'a. Bakka yaadallee gahuu danda'a. Kanaafi hundi kennaa karaa nagaa yaadu qabna. Karaa nagaa yaadu karaa sirrii ta'eef karaa dhugaa ta'e irratti waan dhugaa ta'e hojjechuu mirga namaa haqa namaa immoo eeguu haqa olii eeguu wal kabajuu waliif kabajaa kennuu. Fedhii kennaa fi fedhii kabiraa wal dabarsine ilaalu osoo hin taane fedhii kennaa fi namni biraas fedhii isaas kabajne haala saniin nagaan waliin jiraachuudhaaf akkasitti yaadaa deemuun barbaachisaadha. Dargaggoonni keenya gad teenyee duudhaa hawaasa keenyaa duudhaa saba keenya durii teenyee yaaduu qabna jechuudha. Fakkeenyaaf duudhaa uffannaa irratti aadaan biyyi keenya qabdu aadaa adda ta'e ni jiraata uffannaadhaani. Uffannaa kana irrattillee aadaa sirreessuu ni qabaanna jechuudha. Kan immoo nurraa eegamaa jechuudha. Kana hojiirra kan oolchu immoo nuyiidha jechuudha. Kanaaf dargaggoonni kun aadaa uummata kana taa'anii gad taa'anii ilaaluu qabu. Maalirra turee maalirra immoo jira jedhanii wantoota sirrachuu qaban wantoota fooyya'amuu qabanii fi wantoota itti fufsiifuun irra jiramu ilaaluun nurra jiraata jechuudha. Bara 2015 immoo tokko tokko keenyarraa kan eegamu akka biyya nagaa ta'uuf kan eegamu ijoolleen amantaa abbaa amantaa dhaga'uu qabu. Abbaan amantaa qofaasaa iyyee jennaan ijoolleen jala jiran hin dhaga'an taana hojiirra oolu. Kanaaf ijoolleen amantaa akka amantaa isaaniitti abbaa amantaa isaanii dhaga'uu qabu. Nageenya biyya isaanii eeguuf halkaniif guyyaa dhaabbatanii nageenya biyya isaanii eeggachuu qabu. Nageenya biyyaa eeguun immoo arra barraamanii hojiidhaan waan ta'eef hojiin agarsiisuu qabu. Waan nurraa eegamu hundumaa daa'ima, dargaggeessa, qeerroo, qarree, nama guddaa, jaarsa, jaarti, abbaan amantaa ga'ee keenya abaanu bara 2015 yoo ga'ee keenya baane biyyi keenya nagaa argatti. Mootummaan immoo hundumtuu akka tokko ta'uuf hundumtuu tokkummaan akka jiraatuuf namni inni beela'es akka hin beelofne inni rakkatus akka hin rakkane inni buqqa'us akka hin buqqaane abbootii amantaa wajjin walitti dhufeenya cimaa taasise wal gorsuudhaan walii wajjin yoo deemne barri keenya barri 2015 bara nagaa. Bara gammachuu nuu taachuudha. Kanaaf ga'ee nurraa eegamu yoo baane hundi keenya biyyi keenya biyya nagaa taati. Biyyi keenya dinagdeedhaan misoomaan hin guddatti. Kana gochuuf immoo mootummaa duwwaarraa waan eenyumini. Bataskaannis qabeenya guddaa qabdi. Namoota beelaa nyaachisuu qabdi. Namoota daaran uffisuu qabdi. Ammas gochaa jirti jechuudha bataskaan. Irra guddaa irra caalaa ammas gara boodaatti gochuutu irra jiraata jechuudha. Manni amantaa hundumtuu. Kanaaf. Mootummaatti quba qabu tun ta'in unis mootummaa gargaaree hojjechuu mootummaanis abboonni amantaa ga'ee isaanii hin baane jedhee dubbachuu tun ta'in fagoo taa'ee abboota amantaa waamee ga'ee keessan baa na gargaara walii wajjin hojjenna jechuutu irra jiraata. Ani ofii koorran jalqaba waggaa harawaatti nama nagaa ta'uudhaaf waadaa galuun qaba bara faana waadaan qala fakkeenyaa fi macaafa qulqulluu keessa macaafa iyyoob boqonnaa 38 lakkoofsa 13 irratti. Barri koo nagatee deemaa jira sokkaa jira ani kophaatti hafeera jedhe maal jechuudha barri kan jijjiiramu ilma namaaf itti jijjiiramu itti eebbifamuudhaaf barri kan jijjiiramu kanaafuu ilmi namaa immoo bara jijjiirame bara harawaa kana keessatti of eebbisee eenyummaasa mirkaneessee saba isaatiif ofiisaatiif nagaa hawwee bara sana simachuu qaba tokko inni lammaffaan. Abbootii amantaa akka abbaan keenya jedhani hin hojjenne hojii keenya siyaasaatu nutti makameera mootummaan siyaasaa isaa hojjetu nutis immoo ga'ee keenyaa baanu warra siyaasaa keessa seenneeti daandii walitti nu borcamee karaa nutti badee jiraate karaatti abaanu. Ummanni Itoophiyaa akkasumas ummanni Oromoo sabaaf sablammiin Oromiyaa keessa jiraatan sabaaf sablammiin ollaa keenyaa marti. Namni kun hundu akkuma bakka bu'a barri kun dhufa kaan tulufa
kanafu bara ameti demnu kana bara kumala mafi kudashanka na kesi waan bara kumala mafi kudafur karorfan waan bara kumala mafi kudafur damne san abdidan egachuf abdidan irratu hojachuf bari kumala mafi kudashankun bara tokumman oromo bara tokumman sabab sablami bara Ethiopia tokotitatu bara Ethiopia kesi negenyibu bara Ethiopia nagati argatu bara oromo nagati argatu bara sabab sallamin heddu nagati argatu akata ufin hawanja nichibanu tiratti tiyefanno jechu qamnu keso ke nirat humna ke ummatarat wojechu qamnaadam ayyanu waga haras dufajira kanafu manike je kana sirritti beke nagenyana nosa gechu qaba kana caasa nagenyalle sirritti tidenyan inortofaj